Dandiaka wabii sabaaf biyyaa. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota maatiiwwan raadiyoo daandii haqaa egaa qophii keenyaa guyyaa har'aa keessatti akkuma seensa keenyaa irratti ibsine egaa oduun guyyaa har'aa gama Oromiyaa irraatii warroottan keessattuu gameeyyii Opidiyoo gama toora Facebook irraadhaan yeroo mara dhimma hawaasaa irratti ejjennoo isaanii ibsan adda duree qaamota ta'anirraa akkasumas itti gaafatama dhimma communicationii biiroo haqaa kan ta'e obbo Taayyee Danda'aa humna tikaa wayyaanee yookaan garee command postidhaan gara mana hidhatti akka darbame oduun guyyaa har'aa gama social media kanaadhaan bal'innaadhaan deemaa jira gara qaamota mootummaa irraati miidiyaalee mootummaa irraati hamma ammatti wanti baheen argine akkasumas bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa waajjira isaanii waajjira haqaa irraatis sochiin takkas akka hin jirre egaa maatiin isaanii turtii VOA wajjin taasan irraatillee hubataa turre egaa obbo Taayyee Danda'a kanaan dura yeroo dheeradhaa fi mana hidhaa keessatti nama dabarsaa turan nama dhimma uummata Oromoo irratti qabsoo hedduu gaggeessaa turanii fi yeroo dhumaa kana irratti gara tiimii obbo Lammaa Magarsaa akka dabalaman keessumattuu namoonni gama toora Facebookidhaan hordofan bal'innaadhaan isaan beekanii mee immoo bal'innumaa fi maanni naagar የነበረ ማን ያርዳ የቀበረ ጀዳን ኦቦ ነጌሳ ኦዶ ዱቤ አርግተኒ ነም ኢትዲሄናዳን ሳሂበ ሳቲ ወራ አርግቴ ዩኒቨርሲቲ ከሰትለ ወሊን በረታ ቱራን ወሊንለ ሂዳመኒ ቱራን ንመ ተቆራ ወሊን ሶቻ ቱራን ቀብሶ ሄዱለ ወሊን ገጌሳ ቱራን ኦቦ ነጌሳ ፊ ኦቦ ታዬ ደንዳን ሀሪዮታ ነምኒ አርግቴ ኢትዲሄናን ቤከኑ ጀኖ ይሳነለ ኒቤከ ዋንታይፍ ዋን ከንራትሜ ቱርቲ ሳ ወጂን ታሱፍ ጅራ ኤጋሜ ኑፋና ቡአና ፈረከና ኦቦ ነጌሳ Yoya obbo Hamza baga jiraat. An hajiraatu nageenyi kan kee badhaadha baarafayyaa. Badhaadha baarafayyaati baarafayyaa. Injirra gaa kunoo irricha. Irricha. Waan deemaa jiru kan inuma walumaan dhageenna gaddi keenna guddaa hardhallee hariyyaa kan kee ka dur argitee waliin qabsoo hedduu gaggeessaa turtan ka mana hidhallee keessa waliin turtan butanii hidhanii dhageenne namni kun argitanii nama waan ummata kanaaf yeroo dheerallee dubbataa ture mee gara satti in deebina waan dhimma isaa galtee tibba kana gar booranaati mooyyalee irraa galte sanatillee argitee miidiyaa kanarratti dhiyaachuu kan kee hojiidhaan dhimma kanarratti gama dhimma obbo Taayyeetti osoo achi hin fullaa'iniin dura gadda sitti dhagaamee fi haala jiru dugugga sanyii ummata keenyaa irratti raawwatamaa jiru kan gadda kan kee ibsattee gara waan dhimma obbo Taayyeetti fullaanaa horii bulii dhiyaadhu. Hayyee galatoomii carraa kana naa kennu keetiif obbo Hamzaa atilleen horii bulii. Dhimmi ajjeechaan fixaatiin ummata keenya irratti magaala Mooyyalee keessa gaggeeffame waan hedduu nama gaddisiisaatiif waan hedduu qalbii nama cabsaatii maatii isaaniitii fi firoottan isaanii maraanii irraa hafaa jennaa jajjabaadhaa jennaa ammoo uummata keenya maraanu akkasuma jennaa ammoo wanni beekamuu qabu kanarratti sirni kun fixaatii duguggaa sanyii bifa kanaan raawwachuu isaa akkuma nam hunduu dhaga'e bakka hiriirri hin jirre bakka wanni tokkolleen hin jirretti akkanumatti nama harka ol qabi jechaa rasaasaan rukutaa kaan ari'anii uummata akkanuma fixuun suni gocha abdii kutannaati ciminna doon ta'in abdii kutannaa ta'uu uummanni keenya jala sararee beekuu qabaa wanni badaa namaan baddi jedhanii yeroo isii geettee sirna badaa jiru sirna kufaa jiru waan ta'eef biibbawanii abdii kutatanii waan argan hunda nama fixaa jiranii ammallee hedduu fixuu danda'anii kana uummanni keenya haa beekuuti sirna kufaa jiru kufaatii irra jiranii kufanii abdii kutannaadhaan kana godhanii kun bifa kanaan beekamuu qabaa gochi kanaa kun garuu gocha ila seeraatiin yoo laalan state terrorism jedhama gocha shororkeessummaa mootummaadhaan raawwatamu jechuudha mootummaan tokko namoota bobbaasee namoota hidhachiisee yoo lammii biyya biraarratti kana ajjeesan akka sodaadhaan namni bitamuuf yookaan sodaachisuudhaan achaawwachuun yookaan ugguruudhaan akka namoota sodaachisuudhaan fedhii isaa tokko galmaan gahuudhaaf yoo yaale yookaan immoo lammii ofii bulchuu irratti yoo akkas raawwatu ta'e inni kun shororkeessummaa mootummootaan raawwatamu yookaan state terrorism jedhama.
Kanaafuu gochi ammaan tana mootummaan Itoophiyaa loltoonni isaa raawwatte kuni gocha state terrorism yookaan mangistaawii ashebbaarinnati gocha jedhamu ta'uu asumaan jala sararuu fedha. Kanaaf ammoo itti gaafatamuun isaanii hin hafu akkuma taayyeen jedhe isaan amma mana murtee militarii yookaan mana murtee achuma keessa loltoota keessa laallee achirratti murteetti fudhanneedhanii gadhiisuudhaaf kana jedhanii kun ta'uu hin qabu. Kalaalamuu qabu mana murtee idileetitti manneen murtee Oromiyaa hin jiranii gochi kun achi raawwatee manneen murtee Oromiyaatiin dhiyaatanii loltoonni sun murtii isaan barbaachisu fudhachuu qaban malee sanin laalamuu hin qabu. Kana qofaa moti gocha akkanaa ka gizee gara garaatiin raawwatame ka Calanqoorraa raawwatame ka Amboo irratti Naqamte irratti bakka gara garaatitti bakka baay'eetti gochoonni akkanaa ka raawwatan kanaaf uummanni keenya haqa barbaachisa. Waggoota sadan darban qofa uummata 2,000 olii yakka tokko malee mormii dhageessisuu isaanii qofaan ajjeechaa raawwateera mootummaan kun. Inni kun qaama bilisa ta'een qoratamee murtee yakkamtoonni murtee argachuu qaban haqni argamuu qaba. Qabsoon itti jirru tokko isa kana. Qabsoon biraa labsiin yeroo hatattamaa hin barbaachisu jedhaa jirra. Labsiin yeroo hatattamaa daddafee hatattamaan ka'u loltuun hatattamaan Oromiyaa keessaa bahu warra ajjeechaa haga ammaa raawwatameef qaama bilisa kan qorannoon ta'u warri hidhattafee kadhaa keessaa hin bahu. Gaafileen tun yeroo gaafilee hatattamatti uummata keenyaaf deebi'uu qabanu. Kana uummanni keenya immoo cimsee gaafachaa jira, jabeessee irra qabsaa'aa jira. Kun bifuma kanaan itti fufuu qaba. Maanii fi labsiilee alaa kanaan dura haqamu instituushinoti yookaan immoo jaarmiyaaleen akka boordii filannoo akka manneen murtee haa ta'uu kan akka kun sirraa'ee haala bilisaatiin ijaaramee bifa haaraan filannoon bifa haaraan filannoon gaggeeffamuu qaba. Qophaa'uu qaban filannoo bilisaa fi haqa qabeessaaf qophaa'uu qaba. Yoo san qofa aangoon gara uummataa dabruu dandeenya. Aangoon gara uummataatti dabartu filannoodhaan uummanni namoota ofii barbaade jaarmiyaas haa ta'u namoota dhuunfaa ofii barbaade filee namoonni sun bakka isa bu'anii miseensota paarlaamaa ta'anii seerallee baasanii ministeerotallee muudanii yoodhaan aangoon gara uummataatti ka dabartu uummanni mirga ofii kashaakaluu danda'u filannoodhaan. Haga ammaa Itoophiyaa keessa filannoon godhamee hin beeku. Heerri mootummaalleen ka haga ammaa bahe fedhii uummataatiin ka raggaasifamee miti. Warra moohateet waan ofii barbaade diraaftii godhe warra ofii barbaade keessaa qocee waliif fidee uummatarra gadi fa'e malee heerri mootummaa ka uummanni mirkaneesse hin turre. Filannoon uummati gaggeessee nama bakka buufate takkayyuu hin turre. Inni kun bifa haaraan ta'uu bilisummaa fi abbaa biyyummaa ka gonfatuu qabnu gaafas inni kun ammoo mootummaa ce'umsaa keessan mirkanaa qabsoonteen labsii yeroo hatattamaa kaatee waggoota lamaan kana keessa dhufan kanaa asitti inni kun mootummaan ce'umsaa ijaarramee filannoon bilisa faqa qabeessi gaggeeffamee uummata keenya abbaa aangoo siyaasaa ta'u aangoo siyaasaa isaan malu gonfachuu aangoo siyaasaa namoota inni file bakka buufatu yoo danda'e aangoo siyaasaa gonfate jechuun maaliif namoonni sun sagalee isaa ta'anii isaaf ta'anii akka kun amma taayyee danda'a kana fa'a akka namoota biraa waan uummanni dubbate waan uummanni fedhu dubbatanii uummata bakka bu'anii karaa danda'an cufaan fedhii uummataatiif dantaa uummataatiif dhaabbatan waan ta'eef yoosaan uummata maaliif uummanni hundi waan cufarra sagalee kennee waan cufarratti murteessu namoota isa bakka bu'an ka dhugaan isaa quuqamnutu isaan bakka bu'ee uummata bakka bu'ee uummataaf murteessee bulchiinsa bulchachuu namoonni dhugaadhaan uummata quuqaman garasi dhufan jechuun uummanni abbaa aangoo siyaasaa ta'ee bulchiinsi uummataa ijaarame ka jennu yoosanii itti kiyaataa fi hagana sii jedhaa ka gara kaanti dabruu dandeenya obbo Hamza. Hedduu galatoomii jaalnageessoo oddoo duubee eegaatilleen beekaa seeratti nama argitee taayyeellee wajjin turtanii dhimmi mooyyelee kulleen argitee amma hidhamuu obbo Taayyee danda'a fi sababni guddaanuu kanuma
ajjechaan kun argitee waan dogongoraan raawwatamee miti jedhee ifaan waan argitee itti karoorfamee deemame jechuudhaan dubbisan dubbachuu isaatiinidha yeroo ammaa kana kan mana hidhatti darbamee dhuguma yeroo ammaa kanatti namoonni akkasii kunini mee'atilleen isa beekuu wajjin ijjannoo akkasii biyyattiin sodaa keessa yeroo jirtu warroottan sadarkaa pirezidaantummaaf muummicha ministeeraaf fiiganuutu sodaa hamaa keessa yeroo jiranitti gameeyyiin opiidiyoo hedduu ka dur argitee barreessitee hin dadhabne guyyaarraa guyyaa barreessitu cufinuu yeroo isaan callisanitti taayyee qofatti barreessaa ture waan jajjaba barreessa dubbii jajjaba dubbataa ture gama toor feesbuukii isaatinillee yeroo ammallee duraanillee jechuu egamee taayyeedhaan yeroo dheeraa wal beektan akkuma barruu amma gara toora feesbuukii keessan gubbaan barreessitan bara 1994 yuunivarsiitii keessattillee argitee yeroo waliin turtan akka argitee barnoota dhaabdan gaazexaan dursuun argitee wanciffaa Sayfe Nebelbaal kisin argiteen waan san riippoortisan anilleen argaa ture akkuma afaan amaaraatiin maanni nagar የነበረ ማን ያርዳ የቀበረ jettan afaan amaara kanallee akka ajaa'iba beektaatii kunu mee taayyen nama akkamii ture mee garasitti fullaana taayyeedhaan eessa wal beeytan taayyee jalqabee si himaa taayyeen nama qabsoota guyyaa keessaa makame adoo hin ta'ini dargaggummaa isaatiin barataa ta'ee jalqabee nama dhugaadhaati nama dhugaadhaaf qabsaahu guyyaa isa argerra guyyaa nan isa arge isaan ka wal baranne bara akka lakkoofsa Itoophiyaatitti 1994 ji'a miyaziyaa jedhamu gara April duuba jechuudha. Apriliin duuba nuti bara san an bara 1993 yuunivarsiitii galee 1993 April irratti mormii kaafnee hiriira bahaa turre sababa sanii gariin keenya hidhamnee gariin nu reebanii sanqallee fa'aan nu hidhanii nu gussaniitti waggaa tokko nu adabanii waggaa tokkoon duuba bara 1994 kana miyaziyaa irratti deebinee akka qoramnu nu eeyyamanii ji'a lama qo'annee qoramne yeroo kana taayyeen fa'aa 1994 galanii isaanilleen waggaa tokkoffaa fixaturre jiranii wal qixa waggaa tokkoffaa fixannee waggaa lammaffaa dabarre jechuudha yeroo waggaa lammaffaa dabarru kana nu barattoonni waggaa tokko adabamne ka 1993 entry warri morminee ari'amne hundu fi isaa warri bara 1994 seenan lamaanu gruppiin waggaa lamaa barataa waggaa lamaatiin waliin makamee waggaa lammaffaa seennee barnoota seeraa waliin jalqabee yeroo kanatti taayyee yeroo garaatti taayyeen nama argumentii jechuun yaada qajeelaa fi yaada jajjabaa dhiyeessu yaada jajjabaa san sababa irratti hundaa'ee waan itti amane qofa godhu tokko yeroo kana keessa waliin socho'uu jalqabne yuunivarsiitii keessatti akkuma beektu waan itti amanne waraqaa facaasuun haa ta'uu wal dadammassuu mirga saba keenyaa kabachiisuu qabaa kabajamuu qabaa saba keenyaa waan daddeennu gumaachuu qabna innee olii gadii sosocho'aa turre ganna fagallee ijoollee barsiisuudhaan mala adda addaa dhoofnee waliin socho'aa turre jechuudha bara 1995 akkasitti dabarsinee 1996 irratti doormii tokko galle jechuudha yeroo sanitti barataa waggaa sadaffaa seeraa turre yeroo kana keessatti taayyee waliin hedduu walii galuu kennaan barataa Oromoo yeroo hedduu koree godhataa koree kana keessaan dura taa'aa inni itti aanaa ta'e sochii bara sanii dhimma magaalli guddoo Oromiyaa Finfinnee irraa gara Adaamaatiin jijjiiramuu san morminee dura dhaabannee hiriira baanee isin warra hiriira baase kanuun jedhanuun barataa 350 yeroo guuranii kolfee buufata leenjii poolisii kolfeetit nu guuranii achitti torchii nu godhanii isaan keessaa nama 25 nu filanii nu hidhanii yeroo san ji'a tokkoof waliin hidhamne achi mirgi wabii nu kennamee baane eega baanellee gad hin teenne nulleen liigii dargaggoota Oromoo jennee akkuma qeerroo ammaa kana jechuus sochii tokko waliin jalqabne taayyee waan kana quufaan jiru an hidhadhee lolu malee jedhee nu biraa deeme akkasitti nama 40 guuratee eega deemeen duuba dubbiin sun achillee hin taane garam kutee garbahaa kute moo garkibbaa kute moo yeroo san garabahaa kute tole garabahaa kute harki diinaa dheeraa addee cufa keessa jira namoonni inni manee silaa wanni jiru kun qabsiisanii deebi'ee yeroo kanatti mana hidhaatti waliin dachaane jechuudha mana hidhaatitti faayilii tokkorra nu eda'anii nu nama 30 waggaa 3 akkuma amma kuno Dr. Mararaaf Baqqalaa Garbaafa mana murtii olaanaa federaalaatti deddeebi'an kana nu deddeebisaa turanii
achitti ijoollee lama nu bira ajjeesanii tokko Alamaayyoo Garbaa rasaasaan dhaanii ajjeesanii obbo Gaaddisaa Hirphaasaa ammoo reebanii tumanii baay'ee dhukkubsatee yaalii dhooggatanii injineringii barata ture Gaaddisaa Hirphaasaa barataan lamaanu keessaa du'ee nami 28 waggaa 3 duuba bilisa jedhanii akkanuma nu gadhiisan jechuu yeroo sanitti yeroo kanatti turtii yeroo dheeraa qaba Taayyee waliin Taayyeen nama goota wan sodaan nama waan itti amane godhu nama ammoo saba fi dhugaan jaalatu ka gamanaa fi gamas jedhee addaan hin qabne nama addaan hin baafne nama dhugaa fi du'u tokko jechuu yeroo kana keessa amalli isaa kan agarre jechuu nama fuuldura deemu tokko inni kun yeroo san eega baaneen duubatti barnoota deebine sila yeroo san murteen kennamaa yaa Taayyee yaa amma umaa keessan seennu qara barnoota fixan hayyee eega barnoota fixanne murtii yeroo san godhanne sitteme eega barnoota fixanne maan goona hin fuunaa ijoolleellee dhallee achiin duuba qabsoo dachaana jechuun fincaan dabarfatuu qabna innee waliin murteeffanne akkuma baanee deebinen Taayyeen uguu dadhabee ammallee itti seene an atleast haga barnoota san fixadhu waggaa 2 uggee ture barri baane kuni akka faranjiiti 2007 akka wanni Itoophiyaatti 1999 jechuu 2001 kasilaa eebba jala geenne kaan Taayyee ammallee fuudhanii hidhan jechuu eebbaa fi guyyaan sadeenaa nuuf moo guyyaan 5 garuu torbaan hin ga'u akka roobii isa qabanii eebbi kenna weekendii irra ture jechuu guyyaa akka sanbataa ture roobii qaban Taayyee jechuu qabanii ammas waggaa 10 itti murteessanii waggaa 7 hidhamee jechuu waggaa 10 san keessa waggaa 7 hidhamee wagguma tokkoon dura 2016 kanatti mana hidhaa Zuwaayii irraa ba'ee Taayyee waggaa 7 hidhamee jechuu kanaafuu namni kun nama dhugaa Oromoo irratti dhugaa saba isaa irratti haqa irratti cichu tokko akkuma san cichee eegabaa hin duuba mirgaa bitaa laalee warri kun warra biyya alaa jiru karaa qabsoo kana karaa adda addaa yaalee jira maaliif nama kennan dammaffannee oppiidiyoolleen nama kenna kadiinni nutti fayyadamaa jiru nu dammassinee akkamitti dammaffatu dadhabnaa jedhee oppiidiyoo seenee miseensallee taane akka dhaga'etti garuu waliin hojjechuu jalqabe jechuu jaraa waliin dhiyaatee hojjechuu ka jalqabe uummata kenna kana ka nami caasaa qabdii hedduu biyya keessatti uummata Taayyeen baay'ee biyya ba'uun fedhu biyya baay'ee oosaallee maali waan adda addaa invitation si ergine naan dide biyyuma tiyya karra cichaa biyyuma tiyya asumatti uummatuma kiyya kanuma dammaffadhee achumatti gaa hojii tiim lammaa kana join godhee jechuu Taayyeen akkasitti eega join godhelleen duuba waan itti amane ejjannoo isaa ifatti yeroo garagaraatitti maxxansaa ture Facebook irratti illee mana hidhaallee yeroo ture kitaaba 2 maxxansee jira maxxansiifatee jira ka garii anuu as dhufee gurguraafi ture kaan ka eegerraa maxxanse na bira hin geenne garuu kitaabota 2 maxxansee waan adda addaa nama katabu nama hayyuu tokko barnoota seeraa ka inni baratu keessalleetti qabxii olaanaa nama fidaa ture Addis Ababa Yuunivarsiitiitti akka barsiisu jedhamee ture bara hidhansan teesisiin isaa waa'ee murtii haqa hin qabne murtii haqa dhabeessa unlawful convictions unlawful convictions jedhee murteelee seeraa ala murteelee namoota siyaasaa irratti keessattuu Oromoota irratti seeraan alaan darbu faayilii hedduu galmee gara garaa ka Oromoota du'atti murteessanii ka maalitti murteessanii kana walitti qabee irratti hojjetee nama isa gaafatu yeroo san nama lammii Tigree ta'e barsiisaa lammii Tigree ta'e jedhanii turanii isallee difendi godhee mo'atee A+ argatee yuunivarsiitii akka barsiisu yeroo jedhu qaban ta'edha jechuudha. Yeroo san waanuma kanarraa wanni godhuudhaaf sababa teessisiisaa san waan jabduu inni barreessaatiin qabanii hidhan yeroo san illee ammallee taanaan haqa dhageerratti uummata kenna jaarsaa jaartii daa'imman hunda akkasii fixansan Taayyeen dura dhaabatee jarri kun beekaa itti yaadanii uummata kana fixanii kanaafuu murtee argatuu qabu murteen kun immoo mana murtii idileetitti malee jalaa mana murtii waraanaatti jedhanii murtee jalaa goruudhaaf murtee jalaa dhoksanii namoota kana bilisa godhuudhaaf yaalii yaalamu sirrii mootii ka jedhuun ifatti miidiyaaleef illee ibsa kennee jedhee jechuudha kanarraa qeeti ammaan tana Taayyee ka hidhan.
Tole hedduu keessa nuuf fullaatee argitee waan hedduu nu tuttuttee argitee akkaataa isin maneedha keessallee dabarsita waan dheeraa argitee gabaabsitee nu himte egaa mi'aan waan kun dubbii laaftuu miti akka namni kun taa'ee nama dhuunfaa miti nama waajjir guddaa tokko irratti waajjir kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa irratti argitee nam hojjetu namni kun akka dhuunfaatti ni dhabne waan kana ammoo wal qabatee akka atillee akka beekaa seeratti mootummaan naannoo Oromiyaa agamma namni homaan sokosine isi hidhaan tun amma eege akkas taate dubbiin akkan taate nam isaan jal jiru ilmoolee isaanii eege adamsanii akkanaanidhaan fakkeenya dhiyoo kanallee mucaan amma yuunivarsiitii Amboo keessa barsiisu tokkollee ka Siyyum Tashoomee dhamullee hidhamee jiraatu atillee nakdansaa qabda nama akkanatti adamsaa hidhaa jiran am warra amma gurguddaa gubbaa jiru sanii fi amma nama waajjira isaanii irraati waajjira biiroo haqaa jechuun waajjira laafa miti waajjira guddaa mootummaan naannoo Oromiyaa eegi waan kanaaf deebisaa tattamaan kennin taate wadiin kun garamit deemte. Amma laali komaandi poostii labsii komaandi poostii keessa mootummaan naannoo kamuu ibsa kamuu akan kennine ka jedhu jira. Mootummaan ibsa kamuu akan kennine jarri kun akka waan labsiin sun labsii seera qabeessa ta'eeti isas baatanii cadhisaa jira. Isaan mirga uummataati gabbahanii falmatanii mootummaa sanii fi warra abbaa irree kana dura dhaabatanii uummata waliin waan ummati ta'e waliin ta'uu hin murteeffanne irra caala achuma keessatti muummicha ministeeraa fataanee wajijjii jedhanii waa jalannaffa yoo dhugaadhaan uummata bira dhaabatuu fedhan taate muummichi ministeeraa sirna san keessa watakka nuun godhu nu amma muummicha ministeeraa ta'anii dhabaatanii yoo ta'anillee haala ce'umsaa haala biyyi kun dimokiraasii dabartu haala uummanni abbaa aangoo siyaasaa itti ta'u yoo mijeessuuf ta'e malee watakka gatiin qabu. Yoo adoo isaan muummicha ministeeraa taana jedhanu isaan hundaa hidhanii fixataa bulchitoota godina adda addaa hidhaa jiran. Ispeeshaalii warri bulchiinsi mootummaa Oromiyaa ka isaan baasu akka gorsaatti ka kennuuf maal fa'a jiraa heera mootummaa Itoophiyaa san keessa keewwati 39 tokko lama labsii yeroo ariifachiisaa yookaan labsii yeroo muddamaa yoo labsamellee keewwati kun mirgi keewwata kanarra jiru hin eegamaa jedhe. Mirga kana fayyadamanii mirga keenna labsiin kun mirga keenna ka ofiin ofiichuu nurraa uguraa labsiin kunu seera qabeessaa muti jedhanii akkuma uummati mormisanii mormanii uummata waliin dhaabatanii yoo barbaachisaa ta'e jaarmiyaa Adwaa'uu jedhan Ihaadig jedhan san keessa qabanii akka naannoo Oromiyaatti naannoo ofii bulfachuu ministeerummaa fi jinnummaan sun irraa hafu uummata ofii baraaruu danda'u uummata waliin qabsaa'u uummata kana akka inni abbaa aangoo siyaasaa godhu taasisu uummata waliin waan ta'anii yoo filatan malee akka amma miila lamaan dhaabatan labsii yeroo hatattamaa jarri labsitee uummata fixu kana uummata isaanii ka ajjeefamu yoo gabbaanii wa dubbachuu hin dandeenye uummata bira dhaabachuu yoo hin dandeenye kun tootalii uummataan addaan isaan baasa. Isaanillee gaafatama jalaabini san ta'u labsii seeraan ala labsame kana mormuu danda'uu qaban gabbahanii dhaabachuu danda'uu qaban affee yaamanii murtee wayii dabarsuu hin danda'u. Isa kanarratti mari'atanii ejjennoo jajjabduu yoo qabanne ta'e akkuma warra kaan jalaa guuranii hidhaan tun isaanillee dhufuu dandeenya. Yoo akkasii hin yaadde taate ammaanuu dubbii tana akka dubbiin tun isaanillee dhuftu beekanii ejjennoo jajjabaa fudhachuu qaban gorsana dabartuuf kana yoo hin goone ta'e ammoo balaan boruuf isaanis gaaga'ee uummata keenyallee hin gaaga'a bifa kanaan akka nama saba kana keessa dhalate yoo dantaa saba kanaa dhugaan eegsisuu kafalatu taate aangoo ifii akkuma kanaan dura biyyi aangoo teenna mara olii aangoon teenna yoo feete dhimma seentuuti nuti uummata keenya waliin dhaabbachuu qabna jedhee dubbate sanitti boolamaa Magarsaa fa'a ammallee ministeerummaa fi muummichi ministeerummaa dhimma seenuuti jedhee uummata kana bira dhaabatee dantaa uummata kanaati. Yoo fedhe nu aangoo haa dhabnu uummata kanaaf gaafiin uummata kanaa haa deebi'u jedhanii uummata kana bira dhaabachuudhaan gaafii uummataa haga muummeetiif yoo hordofanii uummata waliin qabsaa'an isaanii ta'aa yoo kanan ta'in isaanis warruma biraa waliin sirna kana uummati keenya sirna san hin kuffisa sirna san hin diiga waan ta'eef waliin diigamanii isaanillee bu'aa hin argatan
gaaga'ama hin barbaachifnellee keessa seenna waan ta'eef karaa danda'ameen akka taayee kana ejjannoodhaan deemu seeraaf heera biyya sanii akka kabajamu gad dhaabatanii taayeen amma heeraa fi seera biyya sanii irra dhaabatee dubbata. Takka heeraaf seerarraa hin barree labsiin sun labsii fudhatama qabuu miti labsii kufee jiru. Kanaafuu waan kana ejjannoodhaan silaa dhaabata. Labsiin jedhee amana jala anammoo kalkuleeshiniin isaanii akkanatti fakkaateet wanni isaan laallatan kana jaluma cadhisnee yoo muummicha ministeeraa fataane wajjin jiraa jedhanii waan akkasii waan hedatan na fakkaata. Anaaf immoo sun womaa gatii hin qabu, womaa waan hiika qabu miti jedhee amana. Kanaaf yoo uummata bira dhaabatanii karaa caffeetiin caffeellee yaamanii ejjannoo isaanii beeksisan heera mootummaarra waan mirga isaanii kennu heeruma sanirra dhaabatanii isa sirrissa katta'anii isarra ejjannoo isaanii beeksisanii uummata fi bira dhaabatanii barbaachisa. Keessattuu dhimma taayyeetiif dhimma mooyyaleerra raawwate wal qabatanii guyyaa kana yoo uummata fi bira dhaabatanii uummata fi hin dubbatin ejjannoo yoo agarsiisin aantummaa uummataa jechuun baay'ee rakkisaa. Uummatillee hegerii isaan abdatuun baay'ee rakkisaa jedha. Ayyee fakkeenya amma yeroo ammaa kanatti ayyee mee dhimma obbo Taayyee danda'a kana kallattii gulantaa seeraatiin bifa akkamiidhaan hordoffiin irra taasifamuu danda'a. Maatiin dhaqeellee ilaaluu arguu hin dandeenye nyaata qabatee kallattii gulantaa seeraatiin akkaataan ittiin hordofamu jira. Amma yeroo ammaa keessattuu maatiin waanaan haati mana haadhi warra isaa waan dubbataa turtetti jira. Akkuma mooyyeleen nama fixansan isallee ajjeesanii dogongoraan ajjeefne akka hin jenne sodaadha jette. Dhugaa rabbii jechiisisuun hedduu natti dhaga'ame. Maal jennaan warri kun warri itti gaafatamummaan tokkollee itti dhaga'amaan jiru nama fixanii hin dogongorreedhaan yookaan tasaa ajjeefne jedhan. Kanaaf dhimma Taayyee irratti wanni siin dubbatte sun waan akkasiiti. Kun akkamiin ilaalama? Yaa kun hedduu nama wanni jedhaa uummati keenya wal bira dhaabachuu nama kana hordofuu qabna. Namni kun mirga saba kanaatiif bilisummaa saba kanaatiif haqa saba kanaatiif dhaabatee jennaan kun irra ga'e waan ta'eef hawaasi keenya guutuma guututti kaabaa kibbaa bahaa dhihaa nama akka Taayyee warra akka Siyyuum Tashoomeetiif kabiraalleen akka bilisa ba'an keessattuu Taayyeen hatattamaan akka gadhiifamu dhiibbaa godhuu qabna. Akka isa argisiisanullee ka ala jirulleen ka keessa jirulleen jechuudha. Sirna sanirra karaa danda'ame cufaan dhiibbaa godhuun baay'ee barbaachisa. Ammaan tana taa'anii yeroo rafanuu miti yeroo taa'anii ilaalanuu miti. Mummaan mooyyalee sun callaanuu kaafa san gubee balleessuu danda'u. Wanni mooyyalee ta'e caanu sirna san lafa inni godhuu danda'u kanarratti nama dubbate siigalee nama ajjeesanii boo'uu dhoogguudha. Amma kun boo'aa dhooggu. Kanaafuu namoota ajjeefame saniif dubbate maafi dubbatte jedhanii hedhuun kun tuffii guddaadha. Kun nuufi saba keenyaaf dhugumattuu waan baay'ee nama qaanessu tokko waan ta'eef sabni keenya bakka mara harka wal qabatee qabsoo finiinsuu qofa. Qeerroon qabsoo finiinsuu qofa. Nullee waan dandeenyu bira dhaabannaa dhuguma caalumattuu sirna kana saaxilaa dhiibbaa guddaa irraan ga'uu baay'ee barbaachisa. Akkuma warra biraa sabni keenya qabee harka warra kanaati baase Taayyeen harka isaaniitti baasuu dandeenya. Hedduu galatoom obbo Nageessaa Oddoo Duubee egaa ibsa bal'aa nuu kennite keessattuu dhimma obbo Taayyee irratti itti dhiyeenyaan quba waan qabduu fi waan duraanillee isa beektuuf akka gaariitti irraa nu ibsite. Egaa amma yeroo ammaa kanatti akka guutummaa biyyattitti qeerroon gurri bobaa biyya keessatti mootummaa hudhee qabee jira. Gurri bobaa kun guyyaa har'aa guyyaa sadaffaa isaati. Mootummaa yeroo ammaa kanatti kun hedduu rifataa jiranii keessattuu boba'aan bakka hedduutti dhaamaa jira. Bakka hedduu rakkoon hedduu argamaa jirti. Qabsoo kanarratti qabsoo gurra bobaa bakkuma hundaa taasifamaa jiru kanarratti dhaamsi kan kee uummata keenyaa fi akkuma waliigalatti kanaan wal qabsiiftee akka goolabbiitti wanni as nu dhaamtu. Akkuma waliigalatti uummata keenyaa wanni an dhaamu qabsoo bifa maraanuu kallattii maraanuu tooftaa barbaachisaa hunda fayyadamanii cimsanii itti fufuu qabanii wanni kun waan sirna sani hin miine nutti fakkaatu danda'a. Waan sirni hin kufiniif waan sirni sun hin miidhamin waan sirni kun qabsoo kanaan kufuu hin dandeenye warri itti fakkaatu baay'ee. Hin dogongorina qabsoon uummataa dhiibbaan uummanni bifa kanaan godhu biyyoota hedduu keessan mootummaa kuffisee jira. Kanallee kuffisa. Qawwee qabachuusaa qofa laalina adoo isin argine kufa. Kanaafuu already kuffistanii jirtanii son keessan moohatee jira. Nama hoomaa waan biraa harkaan qabne qawwee qabatee mugaa jiru. Qawwee malee wanni biraa harkatti nafne ammaan tanatti loltoota isa keessa jirullee
uummanni biyya sanii hundinuu loltuu beeku hundattuu bilbiluudhaan maatiin loltoota wayyaanee hojjettuu bilbiluudhaan loltoonni isaa of jaartee wal ijaartee akka uummata bira dhaabatu biyyoota adda addaa keessatti sochii akkanaa gaggeeffamee jedhu yoo mootummaan uummata irra dhukaataa jedhee yoo mootummaan uummata fi loltoonni uummata keessaa waan bahaniif magaalota adda addaa to'achuudhaan mootummaa sanuu gama tokko to'atanii mootummaa sanuu garagalchu. Biyya keenya keessatti waan hoggantoonni yeroo hedduu naannoo tokkorraa qofa sadarkaa olaanaarra jiranuu qofaaf loltuu san akka loltuu kennan ta'initti akka loltuu uummata keessaa hin bayinitti laaluun hin jira. Loltoonni gadi aanoon hedduun isaanii uummata sabuma keenya keessaa kaan saba Amaaraatiif saboota cunqurfamoo keessaa kabayan waan ta'eef isaan kana akka isaan uummata fi bira dhaabatan akka isaan uummata fi irratti hin dhukaas uummanni hundinuu jechuudha. Hundinuu namoota beekanutti akkuma gaafan geddaa miseensota paarlaamaatii kampeen goone san namuu bilbila loltuu beekuu barbaade itti bilbilee ittiin haasa'u irratti hojjechuu uummata bira akka dhaabatu uummatatti akkan dhukaas uummanni yeroo maraa waliin jiraata. Mootummooti hundinuu hin darran dargiin dabree halisaaseen dabre mootummaan hin dabrin hin jiru. Mootummooti hundinuu jijjiiramanii jiran. Uummanni garuu inuma jira. Kanaafuu mootummaan kamuu numa kufaa. Uummati walitti hafa. Yoo mootummaan kufellee loltuun kun uummatuma kana keessa hafa waan ta'eef har'aan tana yoo uummata ofii fixee jedhe boru bakka itti galu hin qabu. Loltoota sana haa gorsannu haa gorfannu. Uummati immoo qabsoo fi tooftaa adda addaatti jijjiiruudhaan finiinsuu qabaa. Qawwee waan harkaan qabneef mootummaan kun kufu ilaalcha jedhu dhiisaa. Mootummaan kun already kufee jira. Sagalee tokkoon afaan tokkoon hawaasa biyya sanii marti wal bira dhaabatee wanni tokko kennuu qaba. Wanni hafe jaarmiyaaleen siyaasaa mataa walitti qabattee yaamicha garaagaraa godhu mootummaa ce'umsaatu yaamuu hin dandeenye. Mootummaa sanuu hirmaadhodhanii isaafuu yaamicha godhuun hin danda'ama. Mataa walitti qabachuu hafee jira. Inni kun dhufuu qaba hatattamatti. Biyyoota alaatu warri akka hirmaan koonfallee wanni jedhaa jiranu konferansiin waliigalaa qophaa'ee warri mormitoota mootummaan warri amma aangoorra jiru filannoo bilisaa haqa qabeessa geggeessuudhaaf waliigaluu waggaa 2 keessatti akka qophaa'u. Mormitooti ammoo yoo filannoon haqa qabeessaa fi bilisa ta'e gaggeeffamee aangoo yoo qabatan taate akka warra kana yakkaan himanne waadaa galuu qabanii jedhanii waan akkanaa kana odeessaa jiran. Isaa hin fudhannuun tabiraa taatee yeroo sirni kun akka kufee warri qara isa aangoo fideeyyuu beekee jira. Isa kana kufaatii isaa midhaasuu qofannuu hafe waan ta'eef bifa jaarmiyaa ciisachuu jaarmiyaa keessattuu jiru ka biyya keessa jiru ka akka OFC kana riisoorsii qabnuun bira dhaabachuu. Hoggantoonni keenya ka mana hidhaatii ba'an fuul taayimii akka hojjetan riisoorsiin bira dhaabachuu gargaarsa gochuu isaan jala ijaaramu caasaa sirriitti diriirsanii maaliif biyya tokko kabajuu danda'u mootummaan kufee nu bulcha. Jaarmiyaa siyaasaa ka jirutti gara mootummaatti dhufa waan ta'eef filannoo gaggeessee filannoo mo'atee wanni godhuudhaaf ijaaramuu qaba. Ijaarsa cimsaa haga sadarkaa mootummaa ta'utti akka ijaarsi sirriitti ijaaramu kanarratti haa hojjetamu. Uummanni keenya itti haa qophaa'u. Mootummaa kuffisuu kun already kufee jira. Mootummaa ta'uuf haa qophoofnu jechuudhaamuu barbaada. Hayyee horii bulii deemanii obbo Nageessaa Oddoo Dubee turtii raadiyoo Daandii Haqaa wajjin taasiftanii fi argitee hedduu isin galatoomfanna maqaa dhaggeeffattoota keenyatiin yeroo biraallee bal'inaan walitti deebinaa ibsa nuu kennitanii fi galatooma horaa bulaa deemanaa nagaa keessunuuf jiraadha galatooma. Hayyee atilleen horii buli. Reediyoon Daandii Haqaa wabii sabaaf biyyaa nuuf dheeresi nuuf dagaagsi Allah yaa Rabbii khiyyaa hayyoota hundeessee raadiyoo Daandii Haqaa dhugaadhaan kuukamee lammiidhaaf carraaqaa dhimma rakkoo sabaa bakka nyaatu hooqaa. Kanaaf jaalatame raadiyoon Daandii Haqaa.